yooyyaa harka fuunee daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan sagalee keessan qaanqee shoo torban torbaniin toora feesbuuk yuutuubiin kan isin bira geessu sagantaa gingilchaan keenya irraa marsaa 22 sagantaa gingilchaa torban torbaniin qabatee kan isiniif dhiyaatu jaramaatichi keessan kun qaxaleen keessan habtaamuu lamuuti. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan YouTube chaanaalii qaanqee shoo sabiskiraayibii gochuun maatii qaanqee shootti dabalamaa isiniin jenna. Ergaan keenya yoo isin tolte hiriyoota keessanii raabsuun dagatina. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turan afeerraa keenya yeroo hundaati. Hojiin keenya mirga maamiltoota keenyaatiif amanamummaadhaan falmuudha. Muuxannoo waggaa 20 ol qabna. Gubanaan dasosheeti. Dhimmoota seeraa kan akka balaa xiyyaaraa, balaa konkolaataa, dhimmi immigireeshinii, dhimma maatii, dhimma seeraa kamuu irratti tajaajilni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Saint Paul Minnesotaa yommuu ta'u, waajjirri keenya inni dameen immoo Charlotte North Carolina. Gubanaan dasosheeti. Furaa rakkin seeraa keessaniiti. Lakkoofsi bilbilaa 1-888 gobana 5 yookaan 1-888-462-25. Weebsaayitiin keenya gobanaalaaw.com. Gobanaa and Associates sagantaa keenya gingilchaa marsaa 22 kanaas ispoonsara gootaniifis kabajaaf ulfina guddaa isiniif qabna. Hawaasa keenya biyya Ameerikaa keessatti argamtan dhimma seeraa yoo qabaattan gorsa seeraa yoo barbaaddan lakkoofsa bilbilaa 1-888 gobanaa 5 yookiin 1-888-462-25 gobanaa and Associates balaa xiyyaaraa, balaa konkolaataa, dhimma maatii, dhimma immigireeshinii, dhimma yakkaa kamiifiyyuu afaan keessan afaan oromootiin tajaajila argattu biyya Ameerikaa keessatti sagantaa keenya guyyaa irraa ispoonsara gootaniif kabajaa fulfina guddaa isiniif qabna. Akkam jirtu hordoftoota Isfaanaa. Waggaa 18 booda Isfaanaan gara magaalaa guddittii Ameerikaa Waashingtan DC'tti dhufaa jira. Feestivaaliin bara kanaa kan gaggeeffamu Julaay 22 irraa haga 29 dha. Jaarmaa hawaasa Oromoo kan Waashingtan DC wajjin ta'uudhaan sagantaan Isfaanaa kan isin bashannansiisu, bohaarsiisuu fi barsiisu qabannee dhufaa jirra. Isfaanaa bara 2023 milkeessuufi hawaasni USA kanaarraa jiraatan hundinuu Oromummaa, aadaa, tokkummaa fi walitti dhiyeenya hawaasa cimsuuf Isfaanaan toora guddaa taphateeras taphataa jiras. For us, Isfaanaa isn't just about sports. It's about connecting with Oromo youth from all over the country. Ilmaan Oromoo hundumtuu bakka jirtanitti nagaan bu'ummaa isin haa qaqqabu. Hawaasni Oromoo DC ayyaana kana magaalaa keenya keessatti qopheessuuf baay'ee gammanna. Namoota bakka hundaa dhufan akka waliin taatan isin affeeruu barbaanna. Hundi keessanoo torban Isfaanaa guutuutti DC keessatti isin argu hawwii guddaa qaba. Kottaa hundi keessanuu Oromummaa keenya haa cimsinu, gootota keenya haa yaadannu. Nagaan kottaa. Nagaan kottaa. Nagaan kottaa. Ispoonsarri keenya kabajaa lammaffaa Isfaanaa bara 2023 magaalaa guddittii Ameerikaa Waashingtan DC keessatti gaggeeffama. Julaay 22 haga 29 marree hawaasni keenya baakeeshinii keessan bara kana nu waliin godhadhaa isiniin jedhu koreen Isfaanaaf hawaasni Oromoo magaalaa Waashingtan DC namoota waggaa hedduu biyya baqaa keessa addaan baatanis asumatti wal agartu Isfaanaa bara kana nurraa nafinaa isiniin jedhu artistoonni Oromoo qaqqaaliin biyya keessaa biyya alatti argaman sagantaa kanarraa dhufanii qooda fudhatu isinis nurraa nafinaa. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya gingilchaa marsaa 22 kanaa isiniif fudhadhee dhufeera. Gingilchaa 21 darbe isiniif qabadhee dhiyaadhe keessatti waan xiqqoo seerraa tuqee kan hin bira darbe waan baay'ee haasa'uu kan hin barbaanne waa'ee amantiiti. Rakkoo yeroo ammaa biyya keenya keessatti uumame maskiinni diigame, cherchiin diigame, manni waaqeffannaa diigame jedhame hiriirri biyya keessaa lubbuun namaa darbaa jiru kanarraan waa dubbachuu barbaade. Wanti kun baay'ee sensitiiviidha. Waa'ee amantii keessallee galee haasa'uun barbaadu. Maaliif hawaasni keenya uummanni Oromoo amantaa inni keessaa dhabame jiru? Waaqeffataa keessas jira?
kiristaana keessas jira, ortodoksii keessas jira, musliima keessas jira. Yeroo baay'ee diinonni Oromoo, uummata Oromoo walitti buusuu gaafa barbaadanii karaa amantaatiif karaa gandummaa dhufu. Abiddi karaa amantaatiin qabate immoo dhaamsuun baay'ee nama rakkisa. Kanaafan keessa galee akka arge dubbachuun barbaanne torban darbee haga ammaatti garuu lubbuu namaa gaaga'a jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa warri Shaggar kun hojii bareedaa magaalaa bareechuu biyya bareechuudhaaf sagantaa gaarii isin qabdan baay'ee namatti tola. Garuu gaafa mana amantaatti dhaqummoo amantaadhuma kamiyyuu haa ta'u mariidhaan godhamuu qabaan isiniin jedha. Walii wajjin haasa'anii walii wajjin mari'atanii dhuufuun mariin dhuufan hin ajaa'u jedha Oromoon. Hamma miyyuu ajaa qabaatu iyyuu malee mariidhaan yoo godhame garuu ajaansaallee namatti hin dhaga'amu. Wanti kun hammam fokkisaa iyyuu haa ta'u diigamuun maskiidaa hammam waan gaarii hin ta'in garuu mariidhaan godhamuu qaba. Bakki sun waan biraadhaaf barbaadame yoo ta'e, bakki sun karaa turra ba'e yoo ta'e, utuu urjiin gubbaa sana jiru, utuu masqaliin gubbaa sana jiru, utuu kan kabajaa qabu quraanniif macaafni qulqulluun achi keessa jiru, doozariidhaan dhattee gaafa waan kana qottee gala gaggalchitu, jibbiinsa amantii sanaaf qaba siin jedhu malee misoomaaf barbaadee kana godhee siin hin jiran warri addunyaarra jiran. Viidiyoo tokkoon sooshaal miidiyaa kanarraa argadde nama araba wayinitti fakkaata, afaan ingiliffaa dubbataa, noorza bariikaa keessa waan jirutti fakkaata. Mee viidiyoo kana mee daawwaddaa? I watched the news a lot and I didn't hear about this until people were messaging me and I saw it on TikTok. Over 20 masajid have been destroyed in Ethiopia. Many Muslims are being wrongfully imprisoned and beat and even worse. It's been going on since Ramadan and it's just been getting worse and this is the first time I'm hearing about it. Please make dua for our brothers and sisters in Ethiopia. The mainstream media is not talking about this, so let's spread awareness amongst each other. And a reminder to not share videos of people disrespecting the Quran. We hate in our hearts when someone disrespects the Quran, but don't go and share videos about the incident. If someone shares a video like that with you, delete it and tell them not to spread that. You can talk about it, spread awareness about what's happening, but don't spread videos of people disrespecting the Quran. That is an act of blasphemy, blasphemy of action. We hate it in our hearts. May Allah protect us and may He grant victory to the Muslims in Ethiopia. Ergaan nama kana Itoophiyaa keessatti erga Ramadaana asitti masjiida 20tu destroyte hin diigame. Sababni isaa maal akka ta'e hin dubbanne. Masjiidi 20 garuu diigameera. Masjiidi diigamuusaa sanaa fi obboloota keenya amantaa musliimaa qabaniif kadhannaa hagoon warra Itoophiyaa keessa jiraniifidha. Garuu yeroo quraana disrespektii godhan viidiyoo jiru sana maxxansina rakkoo biraa kaasuu danda'a sana ilaale obsuu hin dandeenyu waan ta'eef waan sana maxxansina jiran. Utuu quraanni gubatu namni argee obsuu hin danda'u sanarraan immoo ka'ee tarkaanfii biraa fudhachuu danda'a lubbuun biraa akka hin banne qabeenya akka hin barbadoomneef obsaan bira darbuu qabna jedha. Namoota keenya meeqatummoo jira waan kanatti beenzila naqaa kan jiran. Okkora kaasuudhaaf uummataaf uummata walitti buusuudhaaf akka waan hordoftoonni amantaa kiristaanaa dhaqaa masjiida nurraa diigaa jedhanii fakkeessanii warri sooshaal miidiyaa kana keessatti afaanuma keenyaan haasaa jiran meeqa jira. Warri immoo waan kanaan qabatanii immoo mootummaa irratti bobba'uudhaaf immoo uummata walitti naquudhaaf immoo warra qophaa'an meeqatu jira. Argaa jirra kana hundumaa. Abiddi amantii irraan qabate uummata keenya irratti gaaga'amu guddaa irraan ga'a. Waan kana baay'ee of eeggannoo nu barbaachisa. Wantichi hammam nu haa dhukkubsu iyyuu, hammam nu haa madeessu iyyuu, isa bor dhufuudhaaf jiru hawaasa keessatti fagootti ilaaluu qabna. Warri waan kanatti gargaaramanii uummata keenya walitti diruuf deemantu jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa warri Shaggar warri waan kana godhe warri dhaqanii masjiida kana diiganii amantaan kiristaanaa bakka isaan buufate miti. Amantaan waaqeffannaa bakka isaan buufate miti. Amantaan biraa isaan ergate miti. Nuti warri amantaa kiristaanaa keessa jirrus masjiidni garmalee diigamuun sirrii miti jennee dhaabbannee otoo mormaa jirru asiin immoo arrabsamuu hin qabnu. Sabni biraas arrabsamuu hin qabu. Waaqeffataanis arrabsamuu hin qabu. Warri waan kana godhe amantii kamiin bakka bu'anii miti kan kana godhan. Warri dhaabbattanii beenzila itti nattan warra mootummaa deeggartan fakkaattanis dhiisa.
waa tokko isiniin gargaaru kanaan dura gaafa dhiigni ilmaan oromoo maaster pilaaniidhaaf gola oromiyaa arfanirraa dhangala'aa ture kamisee keessaa dhiigni ijoollee oromoo dhangala'aa ture begii keessaa dhangala'aa ture harargee keessaa dhangala'aa arsii keessaa gujii keessaa boorana jimma keessaa dhangala'aa ture lafa oromooti jedheeti har'a warri lafti kun lafa tuulamaati maaltu isin gasha jedhu qaanfadhaa xiqqoose. Lafa tuulamaa mitiiti tuulamni mataansaa iyyuu kan oromooti lafa maccaa duwwaa miti maccii iyyuu kan oromooti har'a warra oromoo gandaan qooduu barbaadurra warra akka jedhu maaliif deengadda gaafa dhiigni ilmaan oromoo kuma shanii ol dhangala'aa ture sana maaster pilaanii fi lakkii dhiiga keessan hin dhangalaasinaa lafti kun kana baluuti jettanii dubbattanii waan amma gootan kana keessa. Bu'aa siyaasaa keessa argachuu hin dandeessanii abiddi amantii qabate hin dhaabbatu. Addunyaa irratti biyyoota meeqatu jeequmsa akkasii keessa gale waa'ee amantiitiin xiinxalaa siyaasaa miti hayyuu poolitikaa miti garuu waanan miidiyaa irraa argaa jiru waanan dhaga'aa jiru irraan kan ka'e biyyoota baay'eetu waa'ee amantii irraan kan ka'e abiddi isaanii dhaamuu hin dandeenye kun akka biyya keenyatti akka hawaasa keenyatti hin dhoofne rakkoon al tokko uumame rakkoon kun akkaataa itti furmaata argatu irratti mari'achuu qabna saba tokko nuti namni amantaa musliimaa of keessaa dhabe namni amantaa kiristaanaa of keessaa dhabe hin jiru oromoo keessa ani maatii lammanuu keessaan qaba rakkoon kun yoo dhufe maatiisi akka biyyaattis akka sabaattis gaaga'ama guddaa nurraan ga'a warri abidda bobeessaa jirtan kun egzitii godhama keessaa ba'a. Bu'aa tokkotti achi keessaa argachuu hin dandeessan biyya keenya kana keessa hayiwwee gurguddaa jedhamu. Hayiwwee gurguddaa kana gubbaa irraan gadee hamaafaatu jira konkolaatoleen fe'umsaa gurguddaan tiraakiin kun bireekiin isaanii qilleensaan dalaga al tokko tokko irraan gadee kana gubbaatti qilleensi didee bireekii qabuu fidida karaatu jira egzitii karaan egzitiin sun akka karaa isa sanaa bareedaa miti ispaaltii miti karaa korokonjii. Dhaqee irraa walitti isa baase korokonjiin sun akka inni gommaasaa bireekii isaa qabu isa gargaaree dhaabsisa shufeeroonni gaggaariin shufeeroonni ismaartii ta'an egzitii godhu keessa maaliif bireekiin yoo qabuu fidide akka sanatti deeme ofiisaarras gaaga'ama guddaa ofirraan ga'a kan isa fuula dur jiru sanarraas gaaga'ama ga'a. Kanaaf egzitii keessaa godha obboloonni keenya sooshaal miidiyaa gubbaa teessan hidda mormaa kaastanii kana sababeeffachuudhaan immoo uummata walitti naquudhaaf tattaaffachaa jirtan bu'aa tokko isiniif hin qabu waan irraa buufattan hin qabdan kanaanis beekamuu hin dandeessan egzitii godhaa keessaa akka makinaa sana amantii keessaniifis waaqa keessaniifis hawaasa keessaniifis maatii keessan lubbuu keessaniif bu'aa tokko isiniif hin fidu. Uummata walitti buusuun gaarii miti shinniggaa gubbaatti bakka tokkotti kiristaana islaama tuun jedhin lubbuusaa waliif dabarsee kenne oromummaadhaaf warra sana yaadadhaa akka waan amantiin biraa bakka buusee waan kana godhee fakkeessuudhaan okkora kaasuu warri barbaaddan keessaa dhaabbadhaa diinonni oromoos kanatti gargaaramaa jiru. Diinota oromootiin addaan baamnees hin ilaallu warri kaleessa quraana dhaggeeffachuun barbaan kaleessa maskiida meeqa mooxaa keessatti gubsiisaa turanii har'a kanaan uummata keenya walitti naquuf tattaaffachaa jiru maaliif isaan achi keessaa waa argatu karaa amantii ortodoksii waa fiduu barbaadu karaa musliimaa keessaa waa argachuu barbaadu karaa aduwaa keessaa waa argachuu jeequmsa kaasanii waa barbaadu isaan nuti immoo akka hawaasaatti nuun gargaaru jeequmsi karaa kanaa dhufu waa takkittii nuuf hin fidu akka oromootti bu'aa tokkittii keessaa argannu hin jiru. Hawaasa keessan ilaala uummata guddaa keessa jirtan ilaala obboloota keessan ilaala ollaa keessan ilaala qabsaa'ota keenya oromummaadhaaf lubbuu isaanii dabarsanii kennan ilaala har'a waan kanatti bor waan kana caalu ta'uudhaaf adeema tarii kanarraa barumsa argachuu dandeenya kana booddee wanta akkasiis akka inni raawwanne karaa nu saaqata hammamiyyuu hammam bakki sun hin barbaachise yoo ta'e hammamiyyuu seera ala yoo ta'e. Utuu quraan achi keessa jiru quraan irratti mana diigun utuu macaafni qulqulluun achi keessa jiru macaafa qulqulluu irratti mana diigun utuu urjiin kabajaa qabu gubbaarra jiru utuu masqaliin kabajaa qabu gubbaarra jiru jiksuun sun dogoggora suutuma kabajaadhaan maslaalleedhaan yaabbatanii achirraa waan sana hiikanii waliin mari'atanii waan achi keessa jiru sajaajaa achi keessaa gadi baasanii taabota achi keessaa gadi baasanii quraana gadi baasanii macaafa qulqulluu gadi baasanii. Waan achi keessa jiru fuudhanii yoo diigame mana iddoo biraatti ijaaramaaf kabajaadhaan mariidhaan waan kana fuunee afarsinee
ummata keenya walitti buusuun gatii tokko ittiin nuuf hin qabu. Maatii amantaa adda addaa qabu keessaan dhufe amantaa musliimaa amantaa kiristaanaa amantaa pirootestaantii keessa rakkoon akkasii yoo dhufe anumarraa kaasee gaagaama guddaa fida. Oromoo ta'e namni maatii islaamaa maatii kiristaanaa maatii waaqeffataa of keessaan qabaatiin hin jiru. Ummanni Oromoo akka ummata biraa miti. Amantaan kun hundumaan keessa keenya jira. Kabajaa qabnaaf warri waan kanatti aartan aaruun keessan naaf gala. Yeroo gadi baatanii haasoftan garuu haasaan koo kun bu'aa maalii buusa? Jeequmsa maalii kaasa? Okkora maalii kaasa? Waan jedhu dhaabbadhaa ilaala. Carraadhuma qabaannee as gubbaa dhufnee haasawuu dandeenyeef haasawuu miti. Waanan amma isinitti haasawu kana yoo xiqqaate qofaa koo konkolaataa keessa gaafan karaa deemu yeroo meeqa haasee itti yaadee dhufeen isinitti haasa'a. Akkuma natti dhufeen dhufee hin dhangalaasu. Itti gaafatamummaa seenaa boorii jalaa ba'uudhaaf hin tattaaffadha. Eenyuunis madeessuudhaaf miti. Amantii kamiin tuquudhaaf miti. Dhaaba siyaasaa kamiin madeessuudhaaf miti. Isa kamiinis immoo ofitti qabachuudhaafis miti. Akka Oromootti yaanne akka Oromootti yoo dubbanne wanti afaan keenya keessaa bu'u waan gaarii ta'a. Waan mana ijaaru ta'a. Waan saba ijaaru ta'a. Waan maatii ijaaru ta'a. Akka nutti dhufe dhangalaamna taanee jennaan summii facaasaa deemna. Namni summii afaansaa keessaa faca'u immoo kabajaan qabu yoomiyyuu. Kanaaf tasgabba'aati ilaala. Okkora kaasuun gaarii miti. Ummata keenyaaf yaada. Saba keenyaaf yaada. Saba kana keessatti akkasiin dhalattan kan isin godhe Waaqayyoodha. Filattaniin furanne amantaa namni filatee furachuu danda'a. Ani har'a kiristaana bor musliima ta'uu hin danda'a. Mirga kooti. Ani har'a kiristaana bor amantaa biraa qabaachuu hin danda'a. Mirga kooti. Ani har'as Oromoodha. Boris Oromoodha. Iftaanis Oromoodha. Oromoo ta'een dhalatte Oromoo ta'een du'a. Anaf filatee godhate miti. Gubbaarraa naa kenname. Sanaaf kabajaa qabaachuu qabna. Ummata keessaniif ulfina qabaadhaa. Safuu hawaasummaa qabaadhaa. Amantaan kamiyyuu akkati nama arrabsitu siin iyyamu. Akkati nama xiqqeessitu siin iyyamu. Akkati nama irratti deeqqifattu siin iyyamu. Nama amantaa namaa kabajatu amantaa isaa kabaja. Amantaa kan biraa yoo hin kabajne amantaan kee hin kabajamu. Nama yoo hin kabajne atis kabajaan argattu. Nama ijaan agartu kan hin kabajne waaqa isa ijaa hin agarre kamittiin kabajaa jedhama caafni qulqulluun. Muftiifaa jalattiin immoo guddadde Sheemaan Massaalaa. Rabbi labsee isaanii kan raamataa nuu fagaru. Nama nama kabajutu waaqa kabajaanaan jedhan. Yoomsi kabajee waaqayyoon kabajaanaan jedhan guyyaa tokko. Akkamittiin utuun sin kabajin waaqayyoon kabajaanaan jedhan. Wal kabajuun waaqatu nama ajaja. Kabajaa nu barsiisan. Ulfina nu barsiisan. Waan gaariin afaan namaa keessaa akka barbaaddaa waan gaariin afaan kee keessaa isa ba'u. Kabiraa duwwaa irraa maa eeddate kabajaa kennii fudhadhu. Kabajaan kennanii fudhachuudha. Kanaaf walaa kabajnu. Gaafa gadi baanee haasofnu sooshaal miidiyaa irratti kabajaa walii kennaa walitti haasofnu. Rakkoo jiru walitti himnu. Rakkoo hin qabu. Siyaasaa wal fuuldura dhaabbanna walitti himnu rakkoo tokko hin qabu. Garuu kabajaa waliif alaanu. Kabajaa barbaadda. Kabajaa namaaf kenna. Ulfina barbaadda. Ulfina namaaf kenna. Ulfinni kan waaqaati. Kanaaf yaa obboloota koo waan kana tasgabbiin haa ilaallu. Mootummaan naannoo Oromiyaas akkuma yeroo darbe isiniin jedhee waan kana akka qoosaatti biran darbina. Abiddi har'a bobaate kun yoo isin walii galtanii dhaamsitan malee hin dhaamtu waan tuffatanii bira darbanis miti. Diinonni keenya waan baay'ee keessaa waan akkasii ta'anii eeggatu. Kanaan hawaasa keenya walitti buusuu barbaadu. Kanaan ummata keenya jeequu barbaadu. Kanaan isiniis illee ummataa wajjin walitti isin buusu. Kanaaf warra amantii kana bakka bu'anii jiran wajjin ta'aati. Waan kana mari'adhaati. Furmaatatti godhaati. Gadi ba'aati ibsa kenna. Lubbuun ilma namaa kamiyyuu burkanaaf jedhee kan dabarre. Qabeenyi kamiyyuu burkanaaf jedhee kan barbaadamne. Nagaa buusaa. Hojiin keenya mirga maamiltoota keenyaatiif amanamummaadhaan falmuudha. Muuxannoo waggaa 20 ol qabna. Goobanaan Dassoosheet. Dhimmoota seeraa kan akka balaa xiyyaaraa, balaa konkolaataa, dhimmi immigireeshinii, dhimma maatii, dhimma seeraa kamuu irratti tajaajilni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Saint Paul Minnesota yommuu ta'u, waajjirri keenya inni dameen immoo Charlotte North Carolina. Goobanaan Dassoosheet. Furaa rakkin seeraa keessaniiti. Lakkoofsi bilbilaa 1888 goobana 5 yookaan 1888 462625. Weebsaayitiin keenya goobanalaw.com. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya gingilchaa marsaa 22ffaa guyyaa irraa isinii fudhadhee dhufe asuma irratti goola ba'een jira. Torban ergaa biraan amma walitti deemutti nagaa Waaqayyoon nuuf jiraadha. Akkam jirtu hordoftoota Osfaanaa. Waggaa 18 booda Osfaanaan gara magaalaa guddittii Ameerikaa Waashingtan DC tti dhufaa jira.
Festivaliin bara kanaa kan gaggeeffamu Julaay 22 irraa haga 29tti. Jaarmaan hawaasa Oromoo kan Washington DC wajjin ta'uudhaan sagantaan Osfaanaa kan isin bashannansiisu, bohaarsiisu fi barsiisu qabannee dhufaa jirra. Osfaanaa bara 2023 milkeessuuf hawaasni USA kanaarraa jiraatu hundinuu Oromummaa, aadaa, tokkummaa fi walitti dhiyeenya hawaasaa cimsuuf Osfaanaan toora guddaa taphateeras ta'utaa jiras. For us, Osfaanaa isn't just about sports. It's about connecting with Oromo youth from all over the country. Ilmaan Oromoo hundumtuu bakka jirtanitti nagaan bu'ummaa isin haa qaqqabu. Hawaasni Oromoo DC ayyaana kana magaalaa keenya keessatti qopheessuuf baay'ee gammada. Namoota bakka hundaa dhufan akka waliin taatan isin affeeruu barbaada. Hundi keessanoo torban Osfaanaa guutuutti DC keessatti isin argu hawwii guddaa qaba. Kottaa hundi keessanuu Oromummaa keenya haa cimsinu, gootota keenya haa yaadannu. Nagaan kottaa. Nagaan kottaa. Nagaan kottaa. Samuuti.